Kajilbaan sussuttee bosonni jala hurte ka Oromoo guutuuf wareegamtee dhumte bu'aan argamee kasabaafa turte lammaan tokko taatee diina kara cufte nalleensi simadhaa dubboloqee dhufe walaloo barreessee gootummaa kee tuqe leenci ilmaan Oromoo hoboon baqe dhufe. Qorraan dararamtee aduu waxalamtee beeloftee laqamtee dheebottee gaggabdee qallattee haphattee nuu jettee rakkattee lubbuu tantee dhabdee lafeettee caccabdee seerii waan jallateef dharaan farrajamtee poolisoota Oromoon firallee nadhamtee hacuucaa sabisaa hoboon akkam dhiisaa waggaa garsoddomaa sabaloltee dhiira allallabeetti ibsaa akkatu gooftaa diinaa Kakalaashii qabuusi durbuusee fiiga bokkuufitti lolaa reeffisaanii ciisa shoroor keessi jedhee gara addunyaa fiiga diinitti jabaatee sindu dura dhiita bu'aan argame tolaa miti dhiiga. Kakalees baqatee bokkaan dararame kagaaddis dhabee haduu waxalame kamaqa jubbuutiin kalee farrajame tokkummaa cimsatee sabii dandamate obsii dhaga cabsee gootichi dhaadate qabsoo keessaa falatooftaa wal gaafate bu'aa dhandhamate haqa dura jallate. Bakki biraatii dhufee diini nu qubate adoo lamiin buliin saamee hamburate namni dhagan turree kenna doo dhumate adoo nama ta'ee albuudii dubbate kenni irra beela'ee garmalee huqqate irra fayyadamee diinattu furdate hangaftitti qabus sabirra mulqame. Chaarterichi dhiitee agati biyya baate yaadaan si deeggaree uummati si yaade sabaaf wareegamee sittuu lubbuu laate dhiigi lola keetii galaan ta'ee yaa'e shoroor keessi jedhee maqa sirra haa'e bosona galuudhaaf daandii sittuu saaqe dachee saamee kaasiin nu dhamaase itti lolaa darbee diinisiin hin baane. Abaa'oon Oromoof dirqama kan fudhate mirgi lammii teennaa waan hunda durfate nyaatee takkiin bullee gara isaa guutate jarii gaafan bulee akka namaatti uffate ijoollee dhalfatee oboo iyyoof dhungate kuushilmaan Oromoof hedduun kan dhumate jaarsoo waaqoo qooxoo jarummaa fudhate bosonni sololoo iyyoo sila dubbate. Wanne diirummaatiin diini nutti uffanne abshaal qaroo ta'ee dubbiin min mul'anne an Oromoo jedhaa guyyaa nu qubate afaaniin jedhullee garaayyoon fudhate siyaasa cimsatee nu keessa guddate keessaan nu ciniinaa hadoo nu dhungate hamba diina sabii keenne suqunate mormii isaa labsate oboon dudubbate kanaaf diin Oromoo ardifan mul'ate. Kabadda sololoo nyeechi garree hilaan alee lama turee sabii keenne diinaan rakkoo saba Oromoo walti manna ifaan diini kunuunfamee nun tumatu jirmaan mataa sol qabannee hin dorgomna qixaan inaafa baay'isee nun kuffisuu jibbaan gooti ilmaan Oromoo hin dararu hidhaan. Sabii barata akka macuucan guddataa haqisa falmatee waan hundaan mul'ata yoo biyya baqatan diinii nam tuffata dachee duwwa garraan jarri ni fudhata hedduun asii baay'ee biyya laa qubata biyya laa baqachuuf daandii ni cufanna irra wareegamnee seeroofiin tumanna biyya dachee teenna bordoonuu suffanna. Biyyoota olla kennaa Keeniyaan asuma yeecii bobookisee bosona gad dhufa garmalee sodaataa waraaboon hin duta abaa'oon hin galaa diinii dallakota abba biyya ta'ee akka barbaadu bula. As biyya galullee hijjannoon sunuma agi biyyooratu qabsoonetti fufa ijjeesuun dhaabbatee gaaf tokko nagaan bula. Lubbuu dabarsinee of kennine diina qabsoon teenni nafuu baasuu qabne fiixaan sabaan wal qoqoonne hin falmannu jibbaan tokkummaa cimsinee wal tumsina firaan gaaf tokki naadannaa hin bubbullu gindaan dacheen hin saamamuu wadoo garruu hilaan goofa lamoo yales hin deebiti dhiigaan amma safalmannu nu cuftu bira dhiiraan yoo deebiitti kenni qeerroon ka'e dhiita gaafas jalalanii dirqaman gadhiisa. Gaafi dargi Durii gaaf dargii fardi jala fiiga danfii kiyya cophee wayaatti jijjiisa dhiiromtee miti barnumattuu wal fixa kaaba kibba dhufus nu Oromoo fira waan haqaa falmateef dhalootis diiga qabeenyi saba Oromoo meetu qatti dhiira yoo atte nyaattellee garaa si micciira qeerroon dhiiraa fi shamarreen si dhiita harka waan argadheef yoo keetiin naciisa lukaa fiixeffadhee agargadhu fiiga. Irraanfachuun hin ta'u miidhaan nurri gahee jabaaf qaroo sabaa kadiinotaan dhamenne yoo fakkeenna tuqee jannooti garaan badee haasaaniif fixanii waan jaatonni tahee
jaruma tajjeesee jaatoo lafaan gahe rakkinnaa gadadoo durii harabbanu booranni keen gabaas abbaa goofaan lahe durii lafiin qabnaa ilunyaa koo gamallee namuudun madaaluu honne janne mallee nama dukkiraa naafaa yoo ta'u